Darsiin arraan tana insha Allah attakhallusu min iltiqaa'i saakinayni, sukuuna lama ka walit dhufee irraa tokko gartee irraa qulqullaa'u jechuu qaraatii qur'aanaa keessatti sani barachuu deemna jechuu. Fakkeenyaaf amma asitti min jechuudha silaa jechu kuni, yoo ammoo gartee min kana booda al kunis laam kunis sukuuna qaba, nuunis sukuuna qaba. Amma gaa sukuuna tokko irraa qulqullaa'uu qabna, dhiisuu qabnaa jechuu. Duba kana maaliin dhiifna? Harfii nuun sukuunaa tana fathaatti goona jechuu. Isiin silaa sukuuna qabdi akka gartee isiitti, ammoo fathaatti gooneeti sukuuna isiirra jiru san irraa qulqulloone jechuu. Akkami qaraana gaa? Minal khayti jenna jechuu. Minal khayti silaa min al khayti jechuudha silaa. Amma gaa waa jecha lameen kana wali qaraanuuf jecha sukuuna isiirra jiru san maaliin irraa qulqullooneeni? Fathaatti godhuudhaan isiirraa qulqullooneeniiti akkasitti minal khayti jenna jechuu. Haaya, nuun kana laal, lamin kajuu kana lamin kanaas fathaarra keenyeeti nuun sukuuna isiirraa qulqulloone wali qaraanu. Akkami qaraana? Laminal ghaafiliin jenna jechuu. Haaya, min ashaakiriin jennaan jechuu. Kana min ashaakiriin hin jennu, min ashaakiriin jenneeti sukuuna min gubbaa kana irraa qulqulloone jechuu fathaadhaan. Haaya, qul idcuu jenne. Amma asitti silaa bakkitti kuni maali? Qul jechuudha, qul idcuu jechuudha. Amma laam kunis sukuuna qabaa miti, daalii sukuuna qabaa. Laam sukuunaa san laam kanatti kasraatti godhuudhaan irraa qulqulloone jechuu. Haaya, akkami qaraana? Qul idcuu jennee qaraana jechuu. Limanil mulku jennee qaraana jechuu. Silaa liman jechuudha, amma irraa qulqulloone kasraatti goone limanil mulku jennee qaraana jechuu. Haaya, jechi kunis asitti silaa wasnaa, nuun kun ayin sukuuna qaba jechuu. Amma ayini sukuuna qaba, laam kunis sukuuna qaba. Amma sukuuna ayin irraa qulqullaa'uudhaaf ayin kasraatti gooneeti wasnacil fulka jenna jechuu. Haaya, wacasawu rasuula, akkasuma wacasaw jechuudha sila. Waa kun sukuuna qaba, amma gaa dammaadhaan irraa qulqulloyne. Lakum istaghfiruu sila jechu kuni jechu duraa lakum, miim kun sukuuna qaba, amma gaa dammaatti godhuudhaan irraa qulqulloyne jechuu. Maaliif? Siinii sukuuna qaba, miimii sukuuna qabaate, isaan kanarraa tokko irraa qulqullaa'uudhaafi miim kana dammaatti goona, lakum istaghfiruu akkas jenna jechuu. Haya, kanaas dacaw sila asitti dacaw, waa kun sukuuna qaba. Waan laam kunis sukuuna qabuuf jecha amma waaw kana dammaatti gooneeti dacawu llaha jenna jechuu, dacawu llaha jenna jechuu. Haya, asitti nuun kasraadhaatiin akkamitti irraa qulqulloona jechuu? Gizee tanwiina tahe nuun kasraatiin akkamitti irraa qulqulloona? Sun akkamitti irraa qulqulloona? Warahbaaniyatan sila akkas jechi duraa sun warahbaaniyatan hogaa jenne nuun sukuuna maayyii qaba jechuu. Rahbaaniyatan kun akkasii miti, baan kuni sukuuna qaba. Amma gaa nuun sukuunaa xiqqoo tanwiina irraa suni irraa qulqullaa'uu qabnaa jechuu. Maaliin irraa qulqullooyna? Isii sanii nuun sukuunaa suni kasraatti goona jechuu. Amma akkami qaraana? Warahbaaniyatanib warahbaaniyatan ibtadacuuhaa jenna jechuu. Warahbaaniyata taan fatxaan taan ta taa marbuuxaa kanarra jirtu numa teessi. Warahbaaniyata suni tan san nuun sukuuna tan jennuun sani kasraatti kanna jechuu. Hin mul'attu asirratti, numaatu gaa qaraanutti kannite akkasi qaraate jechuu. Warahbaaniyatan ibtadacuuhaa jenna jechuu. Haya, asitti kuni khayran sila nuun sukuuna tanwiin afaan jiraa miti, laam sukuuna qabaan barraa qulqullaa'uudhaaf nuun sukuuna xiqqoo tanwiin irra jirtu sani kasraa kaninaaf jechuu. Akkami qaraana? Khayranil wasiyyatu akkasi qaraana. Haa, kana hoo jamiican sila akkasi silaa jamiican alladhii yoo wali qaraane hoo jamiican alladhii akkasi qaraane jechuu. Haya, birahmatin udkhuluu sila akkasii miti, amma nuun tanwiinaa xiqqoo as jirtu tana ta mul'anne tana kasraatti kanna jechuu nuti. Birahmatin idkhuluu qur'aana keessatti. Haya, biziinatin sila akkas jennaa miti, jecha lamaan wali qaraane nuun sukuunaa tanwiina afaan jirtu xiqqoo san kasraa kanninaaf. Kami qaraana? بزينة الكواكب جنة. آية okay راسيات جاخن. أما ستي نون سكونة قوتو تنوينها خنا برج رامتي نون سكونة كبا خغرتي نون سكونة قو تنوينها خنا دربو كم نامي كسرة نون كسرة ديف نيجو نون سكونة قو أصير تمر لأنتنا كسرة تكونا كم كرانا راسيات نعملوا جنة. هايا رجل افترى سلا رجل افترى يولي كراني هو نون تكوسني كسرة تخنيجو تضمع سني رجل افترى جنة. هايا مبين نقتل مبين نقتل جنة. خير اطمأن خير اطمأن سلا. هاي نون سكونة تكو تضم لما فاتنا كسرة خليناف خير اطمأن جنة. هايا أستمو أكمتي حرفي مد راقول كلنا. هايا أكيد حرفي مد راقول كلنا يصير يفنيتو حرفي مداتي في همزة الوصل كمرت راقول كلنا كمل يفنيتو خلينا نقرأ القرآن خيستي جزء جتشلما ولتي هنا قرانو سنون فكينا فما خنيما وإذا جتشدورا خني وإذا أكسي أليف خني ذا الفتحة خنا هركسة سكن دي لما جنة أما يوغرتي ولدت خقرانو تاتمو حرفي مد أليف خنافي همزة الوصل اللي إن قرانو رد بريتو كم قرانا وإذا البحار جنة وإذا البحار هنجت وإذا البحار وقا جنة ما حرفي مد خناس ذال خنا نركبني سكن دي لما نركبني بس سكن دو متكتو ينبرد بره همزة الوصل خناس قاعد سنقراني يجو وقوسا كمي وإذا البحار كسكراني يجو عيسى ابن مريم سلا عيسى خنا ما أكو مغرتي مدي ألف جتشو يعني كنا أكو مدي ألف سنتي فتحة خنا هركسو جرا سلا عيسى جنة ابن مريم جنة متي أما ابن همزة الوصل خناس دربينه ياتيكا خنا خكاما ألفتي سين هركسا خناس دربينيتي عيسى ابن مريم كان قرانيتو قالوا اللهم كسي قرانيتو ما ألف خناس ديفني همزة الوصل ديفنيتو إيه واو خناس ديفني همزة الوصل ديفنيتو قالوا اللهم كسي قراني. هايا يهدي سناجا نيما يان كوني دال خن هركسا دبفتو ديرتو تكسر هركفتو سلامة يهدي الله جنة جتلما أما يوان جتلما ينكر ولدتي هناك رو بربانو فيتا يا خناسني ديفنا همزة الوصليس خيسا ديفنا دبفنا يتو كم قرانا يهدي الله جنة قرانا يتو. هايا فين جت خبا جت إفدان ديسة أما يان كون غافي هركسا في جنة سكن دي لما هركفنا متي جت لما يفا اليمي اليمي أما يقول جت لما خنا قرانه يا تناس ديفنيتي همزة الوصل ديفني كم قرانا في اليم كسي قرانا. هايا يمحو الله قولي سكسو ما يتو سلا يمحو يمحو دامتي واخن سلا حاضر ما هركسه يمحو دا أما يقول قرانه هو يمحو حا خنا سكنت متى قرانه تكوا واخن اسنجره تي همزة الوصل خنا سن قرانه يتو ما كم قرانا يمحو الله جنته. هايا أمة مسلمة لك أمم ممن معك قلنا لينجسما ولقالاتي ولا تعلمن نبأه فعدة من أيام أخر يوم معلوم ويلههم الأمل. إن شاء الله تعالى درسين تهينا ترامايي كتاب معلم القراءة العربية مع قاعدة بغدادية خجامو أسرة راوة إن شاء الله تعالى كتاب خنقا ورقرتي برتي وارابوفتي Nama biraallee barsiisu Rabbi nu haa godhu. Kitaabni kitaaba xiqqaa fakkaata malee wanni isa keessa jiru waan guddaadha. Insha Allahu ta'ala dogongora as keessa goonillee Rabbi nu haa araaramu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khaatimaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabbartii isa gabbarruu fi kana hunda haanni haajaa ittiin qabu, nuutu isa gabbaru haajaa itti qaba. Insha Allahu ta'ala addunyaa tan ormaa deemuuf teenya, namuu gartee biyyuma sanii booda'anuuf teenya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tattaaffii nuti goonullee tagartee ikhlaasa qabdu, ta qulqulluu fuula isaatiin itti barbaanu Rabbi nu haa godhu. Akkasi insha Allahu ta'ala hanga gartee kitaaba biraati walit dachaanu, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.